Assalaamu alaikum, akkam jirtu uummata kiyya qaaliif gaarii? Fayyaa keessanii? Baga jiraattan. Egaa namni nama hin galateeffanne rabbiin hin galateeffatu jedhan. Uummata kiyya, hawaasa bal'aa, hawaasa warqii, hawaasa gara laafessa, hawaasa biyya jirtuun nama hin tuffanne, hawaasa bifaan nama hin tuffanne, hawaasa beekumsaan nama hin tuffanne, hawaasa qabeenyaan nama hin tuffanne, hawaasa ilma ofii gurraachas ta'u, diimas ta'u, furdas ta'u, qal'as ta'u, baqatas ta'u, homa fedhee haa ta'u, akkuma fedhettuu ilma keennaa jedheetiin guddifatu. Rabbi isin haa guddisu. Rabbi addunyaa akiraa isin haa milkeessu. Jecha isiniif hin qabu, wallaahi ani hin eeyne, an hin eeyne. Warroonni waan kana erga eegale na bira dhaabbattan, homa dandeettan hundumaan viidiyoo beeksisuun, share gochuun, like gochuun, hiriyoota keessanitti himuun, guyyaan ga'een jennaan immootu irratti hirmaachuun jechuudha. Ililli irraa kaaftanii haga TikTok Universalitti jechuudha. Hundi keessan warri gammachuu guyyaa kaleetirraa qooda fudhattan, Rabbi mataa keessan ol haa qabu. Rabbi duraa duuba keessan haa milkeessu. Hundumti keessan warri dhuftanillee, warri hin dhufinillee, kama dhufetu keessanii jechuudha. Ani ebaluu narraa hafe, ebaluu dhufee nama jedhuu miti, hin beeytanii. Hundumti keessan warri guyyaa kaleessa lola, guyyaa kaleessa lola addunyaa sadaffaa irraa hirmaattanillee, hundi keessan galatooma. Tap tap irraa kaaftanii hamma leencaa TikTok Universalitti jechuudha. Warri mootu irribni isiniin kutee, dalagaan busy isin godhee, ayyaanni busy isin godhee, networkii dhabdanii beekan haftanii, hundumti keessanillee, yaa'u biyyi tokko yoo wal loltu waraanumatu dhaqee lola malee ummanni hundi hin lolu, akkasuma jechuudha, like that. Isinii galee? Warra ollaa wajjin lolaa turre, waraanni gurguddoo warri humna qaban hin deemanii, warri humna hin qabne mootuu manguddoo fi ijoolleef dubartiin hin hafan jenneetuma fudhannaa jechuudha. Dubartiin dadhabduun akkasuma haala sanitti fudhannaa. Warri akka carraa haftanillee homaa rakkoo hin qabu. Wallaahi hundumti keessan ummata kiyya, hawaasa bal'aa, ummata Oromoo, hundi keessan galatoomaa, ulfaadhaa. Thank you so much. Faaxeen mana madaam tanni taaksii dhabdee, networkiin didee fa'a baay'ee jira, garuu ani ijaazaan bu'inaa jedhee isinitti himee ture. Yoo galatooma hundi keessan biyya keessaa biyya alaati, hundumti keessan galatooma, ulfaadhaa. Warri dhufes warri hin dhufinis, thank you so much. Wallahi onni irraa galatooma, galatooma, galatoomaa isinin jedha. Waan bira maal isinin jedha? Galanni keessan galata haadhaa natti ta'e, waan isinin jedhu hin qabu jechuudha. Galata haadhaa akkuma deebisuu hin dandeenye, galata keessanillee an deebisuu hin danda'u. Rabbummaan isinii haa deebisu. Wallahi rabbi isinii haa dhaabbatu akka isin haa dhaabbattan kanatti. Thank you so much. Hawaasa warqii, hawaasa arjaa kanarra, hawaasa gara laafessa kanarra dhalachuu kootti I am so happy, baay'ee gammadaadha. Inda'umma ammallee irra deebi'ee waggaa 27 saba kanaa baradhu moo laata? Bosona seenee uummata kanaaf wareegamuu moo laata? Minaamin bakka jedhee miira keessa jira. Amma waan godhu wallaalaa jira ko. Amma gizee waggaa 27 kana irra deebi'ee yoo baradhe, gaafa achi deebi'utti dulloome minaamin naan jetti qalbiin takka. Yoo bosona seenellee aniin kun jiruu biyya baqaa jira. Ilmoo tiyya maalitti dhiifadha? Yoo ilmoon ta'e ilmoo safaati deemi, sabuma arjaa kanatu guddisa minaamin naan jetti. Amma bakka malli na harkaa badeera. Isinii galee? Thank you so much. Warri kaleessa uffata aadamaan uffatin naan jettan, kun uffata aadaa kana hin beeytanii, manaa qaba. Hin saalfadha. Amma viidiyoo waan ta'eef malee live akkatti boonee dhufuu hin saalfadha, because gurraacha waan ta'eef narraan bareedu. Garuu shamarran sirriitti fuula keessa na ilaalinaa ishii. Ilaalinaa sirriitti. Sirriitti ilaalinaa bira tara. Ishii fuulumaa ol laala malee kana laaltanii onnoon seenu. Thank you so much. Baay'ee isin jaaladha garuu. Wallahi galatooma. Bye.